Rabbi faarsuu, Rabbi zakkaruun irraanfatin. Yeroo banaa arkatte hunda keeysatti, yeroo deemtuus, yeroo makiinaa teetiin karaa deemtu, yeroo bakka hujii teetii dhaabbattu, Subhaanallah wa bihamdihi, Subhaanallahil aziim, Subhaanallah walhamdulillah, wa laa ilaaha illallah wallahu akbar, Subhaanallahil aziim wa bihamdihi, zikrii adda addaa. Laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Azkaarri kun dawaa ruuhiiti duuba. Kiniina akka qaamatti nama guuran kana, kiniina adda addaa qaamaa nama guuran kana, kiniinni ruuhiidhaa isa kana duuba. Zikrii tana heddummeeysuun dawaa gaflaati. Sheyxaanni jaathimun alaa qalbi ibni Aadam. Akkana qalbii namarra mataa kaayatee akka bofatti, akka jawweetti qalbii namarra mataa kaayatee akkat taa'a jedhan duuba. Yoggaa ati Rabbi zakkarte as deebi'a jedhan irraa duuba. Yoo warra zikrii taate irraa as deebi'a, hin danda'u zikrii san. Yoggaa ati zikrii dagatte inni achirra deebi'a duuba. Idan ruuhii tana isumaa harkaa qaba jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala tika isaatiin Rabbi nu haa tiisu duuba. Zikrii tana dawaan dawaa'ul quluub jedhaniini. Zikrii Rabbitti haa jabaannu, Rabbi haa faarsinu, akka Rabbiin irraanfanne dawaan gaflaadhaa kana. Nuti zikrii irraa fagaanne, obboleeyyan Islaamaa. Qur'aana irraa fagaanne yoo dhugaa Rabbii taate. Nuti hundi, anaa fi isinis duuba. Yeruma takka ta zikriidhaaf goonu hin qabnu. Silaa namni guyyaa ufii kana keessaa sa'a 24 keessaa yeroo taa'ee Rabbitti faarsu daqiiqaa 20, daqiiqaa 30, yeroo banaa arkate kophaa achi bahee ilmaanii fi warrarrallee achi cufatee zikrii Rabbii godhuu barbaachisa duuba. Ufi yaadatuu barbaachisa duuba. Kana dawaan qalbiidha. Alladhiina aamanuu wa taxma'innu quluubuhum bi dhikrillaah, alaa bi dhikrillaahi taxma'innul quluub. Wanni qalbii namaa raggaasisu, wanni qalbii namaa iimaana irra raggaasisu, wanni qalbii namaa diin irra sabachiisu zikrii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Balaa fi fitinaa tana fuula dura akka hin sodaanne kan nama sabachiisu zikrii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Jogola jedhaniini, jogola fijjaaruu jedhanii, dallaa nama tokko kan mana isaa ol seenee qollofate. Akkasi zikriin dallawa. Manatti dallawa jaaratu hulaa manaati. Hulaa qollofatuu jechuudha. Hoggaa zakkarte hulaa sheyxanaa qollofte, hulaa warra sharrii, hulaa sheyxanaa ofirraa qollofte jechuudha. Yookaan hulaa banaa nama bulu jechuudha. Manni isaa dallawan qabu, hulaan qabu. Namni kun balaaf saaxil bahaadha duuba. Balaa hundaaf saaxil bahaadha. Tokko bakkiti itti fashalle bakka tana. Zikrii Rabbii dhabnee waa hundaaf saaxil baane. Rabbiin faarsinu, Rabbiin hin yaadannu. Balaa hundaaf saaxil baane, obboleeyyan Islaamaa, dubartii Islaamaa, abboota keenya, haawwan keenya, manguddoota keenya, keessaahuu manguddoo isinitti hin dhaammadha. Hadaraa zikriin si afaan hin bu'in. Hadaraa zikriin si afaan hin bu'in. Yeroo harkattee jirta. Haalli sii mijjaawee jira. Tajaajila harkattee jirta. Aakhira umrii teetitti ajaa'iba harkatte. Bakka manguddoon jiraattu irra deemeetin laale. Ani akkanumatti hin haasa'u duuba. Bakka sadii faa dhaqeen ziyaare. Bakka manguddoon teenya jirtu. Akka jiruu duniyaati nagaya keessa jiran, gammachuu keessa jiran. Wanni isaanii dhaamu ammallee asirraa minbara kanarraa fooddaa tanaan wanni isaanii dhaamuu barbaadu. Hadaraa carraa bareedaa arkatte kana zikrii Rabbi irra dabarsi, ibaada irra dabarsi, Rabbi faarsi, qara'i, zikri godhi, subhaanallah. Jiruu tantee tolchi duuba. Zikrii Rabbii dhabne rakkoon teenya duuba. Qalbii teenya zikrii Rabbi irraa fagaate. Aduwwiif saaxil baane. Makalaakayaa yoo ittisa waan silaa yaa'ii fi jallinaa fi kana namarraa ittisuun nurraa diigame dalla'unii. Akkasitti badiif saaxil baane. عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر كمثل الحي والميت، متفق عليه. نبي محمد أكرجا namni Rabbii isaa faarsu, ka Rabbii isaa zakkaruu fi namni Rabbii isaa hin zakkarre yoggaa ka faarsine yoggaa walin laalan akka nama du'eeti fi akka nama jiruutiya. Akka du'aa fi jiraati jechuudha. Akkuma du'aan maal keessa jira namni du'e? Hayaata qalbiiti beeki. Jireenya qalbiiti fi jireenya du'a ruuhiiti. Kun nama ruuhiin keessa duute osoo deemuu wanni isaa hundi fixatte. Kun immoo nama namni Rabbi zakkaru immoo nama ruuhii qabu, qalbiin isaa jiraattuudha, ruuhii qabdi. Garaagarummaan isaa akkasii jedhe, adda fageenyi isaa akka nama du'eeti fi akka nama jiruuti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manni Rabbiin keessatti faarfamu, manni Rabbiin keessatti hin faarfamne akka mana onaati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manni hoggaa ona ta'ee namni keessa galuu baate, amatuma tokko hogga cufan waan isa mudatu gartee mii mana keessa ol seenuu dandeessaa yoo xaraydee tolchite malee. Qalbiin namaa hoggaa zikrii dhabde akkasii onti jedhan. Ona taate, mana odoo teessuu ona ni umnooyta. Ona mana ona seentee buluu ni dandeessaa? Mana one, mana kana bara odoo ganamuu keessa jiraannee, ganamuu oowwifnee haxaa'uu baanne, baatii takkatti manni kun jirjiiramee badaa bara. Akkasi qalbiin namaa. Qalbiin zikrii dhabde, ta salaata dhabde, ta salawaata dhabde, ta soomana dhabde, ta qur'aana dhabde, ta zikrii dhabde, akkasi onti duuba. Akka mana onaati jedhe Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana keenya mana Rabbiin keessa faarfamu haa taasifnu. Mana sagaleen qur'aanaa keessaa dhagayamtu, mana sagaleen ilmii keessaa dhagayamtu, mana kaa ilmii itti dhaggeeffatan. Liyakun buyuutunaa, manni keenya mana muslimaa haa ta'u, mana islaamaa haa ta'u manni keenya du. Qalbiin teenya islaama haa taatu, qalbii islaamaa haa taatu. Zikriin Rabbii akkana, obboleeyyan islaamaa duuba. Irra caalaa waan gabrichi dalaguuti. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبر بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. إيه، سبحان الله. Mee isinii odeeysuu بخير أعمالكم، irra caalaa hujii teeysanii, irra caalaa hujii teeysanii isinii himuu، وأزكاها عند مليككم، irra qulqullii hujiidhaa mooticha keeysan biratti، وأرفعها لدرجاتكم، irra sadarkaa olta nama fuutu Rabbi biratti, hujii akka Rabbi bira sadarkaa nama ol fuutu ta irra isinii caaltu dahabaa fi fiddaa kennaturra, meetaa fi ziqiya karaa Rabbii keeysa kennachurra ta caaltu, doolaaraami, birriimi, dahaba kennachurra ta caaltu, nama sadaqaa dahaba kennatirra ta caaltu Rabbi biratti. Ammas karaa Rabbii keessa duultanii na'aba keeysanii wajji wal loltanii morma isinirraa ciranii isinis morma irraa ciruu tanarra ta caaltu. لا حول ولا قوة إلا بالله. قلنا: بلى يا رسول الله. Ee, nu himi yaa ergamaa Rabbi jedha. Maal wannummaan akkanaa ni dhaadhoyte, ni qaaloyte wanni du waan Rabbi biratti irra caalaa hujii teeysanii ta'e, waan irra qulqullii hujiidhaa ta'e, waan ammoo sadarkaa akkaan ol namaa fuudhu, waan dahabaa fi fiddaa kennaturra caalu, waan aduwwii walit duulanii wareegama ruuhii kafalurra caalu isinii himuu hogga jedhan, ni qaaloyte wanni sahaabaan jarjarfatan. قالوا بلى يا رسول الله. Ee, nu himi yaa ergamaa Rabbii jedhe. قال: ذكر الله، Rabbi faarsuudha jedhu. Amma gartee ilaal, Rabbi faarsuudha jedhu. Galaa meeqaa darajaa isiidhaa laalime. ولذكر الله أكبر jee Rabbi سبحانه وتعالى. Waa hundarra zikrii Rabbiitu caala jedhe, أكبر من كل شيء. Dalagaa Rabbi gabbarru, dalagaa ibaadaa hunda Rabbi lakkooysan nutti kenne zikrii malee. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اذكروا الله ذكرا كثيرا. Wanni lakkooysan malee nama kenname takka zikrii Rabbiin jirtu duuba. Akka gaarii faarsaa, hedduu faarsaa jedhu. Kana dawaan gaflaa, obboleeysa islaamaa, yaa obboleeytii islaamaa, yaa obboleeytii islaamaa, hadaraa of hin dagatii, yaa obboleeytii islaamaa duuba, akka zikriitu si jalan dabarre duuba. Wanni manni keenya itti onee ayaa dhabe, wanni afaan itti walin nu qaceeluu dhabe, jaarsaa jaartii afaan itti wal qaceeluu dhabe, abbaa fi ilmoo afaan walin qaceeluu dhabe, maatiin mana tokko keessatti jeeqama malee boohartii itti dhabde. Mana keenyaa mana sheyxanaa tahe, mana zikriin Rabbii mana keenyaa baatee sheyxaanni seene. Aduwwii kanaan nu jidduu taa'a. Kana ka mana keenya ona godhee, ona taasisee, ona zaahiraatuu tahee, manarraa takkaa haati manaa baatee, takkaa abbaan manaa bahee, zaahirumaa'uu manni keenya ona tahe. Zikrii Rabbii mana keenyatti haa deebifnu, ummata Islaam. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akkana jedha hadiisa keessatti: "Ana inda dhanni abdii bii", ani bakkuma gabrichi kiyya itti na yaadeen jiraa, akkuma gabrichi kiyya itti na yaadeerran jiraa. "Wa ana ma'ahu idhaa dhakaranii", ani gabricha kiyya wajjiinin jira waan inni na faarsenii. Gabricha kiyya wajjin jira, mootii dandahaa ta'e kanaatu akkana jedha duba. Ani gabricha kiyya wajjin jira waan inni na dhakkareeyya. Gargaarsi kiyya, tumsi kiyya, tawfiiqni kiyya, qunnamsiisuun gabricha kiyya wajji jirti, anaa wajji jira jedhu. Masii galee si wajjin jira, jabaadhu. Nam tokko hoggas hin gee, namni sirri aangoo jabaa qabu yoo maallaqa bareedaa qabu, ati guddinaaf tattaaffatu kana waan barbaachisu hundaan si wajjin jira, jabaadhu hoggas hin jee, hammam takka hamilee si godha. Rabbii dachii samii uume subhaanahu wa ta'ala waan gabrichi kiyya na faarsen ani gabricha kiyya wajjin hin jira. "Wa in dhakaranii fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi", yoo gaqqabeeluu isaa keessatti hasaasee na dubbate, hasaasee na faarse, anillee qalbii tiyya keetiin isa dubbadha. Laalamee aljazaa'u min jinsi alcamal. "Wa in dhakaranii fi mala'in", nama keessa taa'ee na dhaadheesse, waa'ee kiyya dubbate, na kabaj, na guddise, na faarse nama keessa taa'ee, "dhakartuhu fi mala'in khayrin minhum", warra inni keeysan na dubbate kanarra ka caalu keeysattin dubbadha malaayikota kiyya keeysatti. Yaa maqaa achitti faaruu tee ol si fuudha, maqaa kee ol si fuudha, maqaa kee ka achitti bakka harkate sii taasisa. An gabricha kiyya wajjiin hin jira waan inni na faarsenii jaa. Akkanatti Nabii sallallahu alaihi wasallam zikritti nama ajaja, sahaabota isaa zikrii barsiisa. Yaa ergamaa Rabbii, "Inna sharaa'iya al-islaami qad kathura alayya", yaa ergamaa Rabbii, shari'aan tun natti heddummaate, wanni hundi sawaabni lafa guute, kheyriin himan himan, dachii Rabbii kheyrii ba kheyrii taate, tanuman keeysaa qabadhu walii wallaale, akkamin taha yaa ergamaa Rabbii jee sahaabaan tokko duba, akka waan nurraa bakka bu'ee gaafateeti duba. "Qaala laa yazaalu lisaanuka raxban bidhikrillaah". Deebisaa gabaaba akki gootu, arrabumti kan kee zikrirraa qullaan ta'in jeendu. Arrabni kee yeroo hunda zikrii Rabbiitiin haa jiidhu. Ummanni Islaamaa, namni Rabbitti amane, afaan isaa zikriin urgeessa. Haanconiimi zikriin urgeessa afaan isaa duuba. Zikrii Rabbiitiin tola afaan isaa duuba. Zikrii Rabbiitiin urgaawa hafuurri isaa duuba. Hafuura fokkataa dirqiin haancoon urgeessaniimi. Wanni si tolchu keessaa fi gubbaa kee zikrii Rabbiiti duuba. Shari'aan Islaamaa natti heddummaatte jennaan, arrabumti kan kee zikrii Rabbi irraa qullaan tahin je, khalaas. Rabbi faarsuun irraanfate yeroo takka. Salaanni wanni godhameef bar Rabbi faarsufi. "Wa aqimi salaata lidhikrii", ey litadhkuranii fi akka keessan na faarsu jecha salaata dhaabi je'ee bar. Salaanni wanni godhameef bar Rabbi faarsufi, hundi isaa zikriidha bar. Hogga dhaabbattu Quraana qaraata. Hogga jilba qabattu tasbiiha goota. Sujuudu tasbiiha goota. Mee laali ati. Akka jirutti zikri wanni godhameef duuba. Zikri Rabbitti haa jabaannu, biyya Islaamaa, dawaan gaflaadhaa kana. Majaalisu zikri, dawaan sadaffaadhaa dowrii zikriidhaa. Dowriin zikriitu eessa jirti mee? Dowrii zikriidhaa. Tuuta takka, tuuta Rabbi zakkartu. Ta Rabbi zakkaruuf teessu. Eessa jirtuutti kana? Tuuta sani majaalisa sanii sharrakuudha. Tuuta zikrii Rabbiitiif teessu sharrakuudha. "واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي". Akkana jee Rabbi Nabi Muhammadin: ruuhii tee dhoorki, hayyisi warra masgida keessaa Rabbi faarsu. Halkan galgalaa fi ganama Rabbii ufii faarsu. Maal dalaga jarri sun? Qur'aana qara'a. Ahlu suffaa jedhaniin warra Qur'aana qaru masgida Madiinaati. Warra nuti amma miskiina jennee masgida laallesani. Akka dur gaafa dur. Masgida miskiina masgida galu jennee akkasi fudhannu. Warra sani warri wajji taa'an. Sani saahiba ka godhattu. Ruuhii tantee isaan biratti dhoorki jedheen Rabbii Nabi Muhammadiin. Bakka kanaa bar ruuhiin tole hin jettu. Bakka biroo barbaaddi. Itti dhoorki ruuhii tantee jara kana biratti hayyisi. Warra galgalaa ganama Rabbi faarsan. Ka fuula Rabbii barbaadan. Hanga daqiiqaa takkaa isaanirraa hin mil'atin, walaa ta'du ceynaaka canhum, isaanirraa ija tantee hin libsatin, irraa maysitee ala hin laalin, turiidu ziinata alhayaati duniyaa, jiruu duniyaa jaalatuudha jecha. Kana ummanni kiyyaa. Kana warri kiyya, kana gabroonni kiyya, warri zikriidhaa kana. Warra Rabbi ufii faarsan masgida keessa jiran galgalaa ganama jee duuba. Warra kana biratti dhoorki lubbuu tee. Majaalisni zikriidhaa kana. Kana majaalisni ibaadaa. Kana majlisni Rabbi biratti faarfamaadha. Teessoo adda addaa, teessuma adda addaa, teessuma bocol. Ta bakka sanii wanni mul'atu takka wanni Rabbi jaalatu hin jirre. Mirqaanumaa jecha, goofataa jecha. Boqannaadhaf sababaa boqonnaatiin walitti dhufnee halkan tokko guutuu gooyaa bullee, wanni nuti nyaataa bullu waan Rabbiin jaalatuu miti, ta harkisaa xuuxaa bullu waan Rabbi jaalatuu miti, haasawni afaan keenyaa ba'u ka Rabbiin jaalatuu miti, teessoon tun walumaa galatti teessoo Rabbiin jaalatuu miti, teessoo abaaramtuudha. Abaaramtuu tanarra bullee, waan abaarsa qabu dalagaa bullee, waan abaarsa qabu haasawaa bullee, bakka abaarsaa teenyee abaarsan adda kaana duuba. Eessan tola silaa namni akkanatti? Akkamitti tola obboleessa Islaamaa, obbeettii Islaamaa? Ani mirga kan keetillee dhoorkuun fedhu duuba. Waa'ee keessan keessallee seenuun fedhu an duuba. Ammoo waanuma na mul'ate, waanuma Rabbi na agarsiiseen himuu fedha duuba. Amma teessoon sun teessoodha amma sun duuba. Majaalisa zikriitu ghaflaa jalaa nama baasa. Dagamiinsa kana jalaa wani nama baasu kana. Fahiya al-ilaaju naajihu, kana tokko dawaan jabaa ta'e, licilaaji ghaflati alquluub, daguu qalbiidhaa ka namaa wal'aanu kana. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. ها نبي كenya عليه الصلاة والسلام. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ Hoggaa caffee jannata irra dhuftan dheeda, caffee tana dheeddan malee biran dabrinaa, caffee jannataa tana itti bashannantan malee biran dabrinaa, itti bashannanaa. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ Maali caffeen jannataa? قال: حلق الذكر, dowrii zikriidha, dowrii takka ta Rabbi faarsitu, warra tokko ka Rabbi faarsuuf taa'u. Warra kanaa yoorra dhuftan hadaraa itti mayxanii waan san qoodarraa fudhattanii Rabbii keessan faarsitan malee biran dabrinaa je nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. مجالس الذكر مجالس خير المجالس. Teeysoon takka ta Rabbiin keessa faarfamu, ummanni tokko ka Rabbi faarsuuf taa'u, ka Nabi Muhammad irratti nagayaa fi rahmata buusuuf taa'u, irra caalaa teeysoodha duniyaa gubbatti. Teeysoo sani teeysoon guutuu beeki. Duniyaarra namni ajandaa adda addaatiif wal gayaa beeki. Irra caalan teeysoodha teeysoo zikrii Rabbiitiif taa'an, teessoo ilmiidhaaf taa'an, dowrii ilmii, dowrii Qur'aanaa. Yaa leeyta silaa hoggaa walit dhufne Qur'aana juuz tokko qaraane. Mee hoggaa walit dhufnu kana yeroo boqannaa sababeeffannee galgala tokko tokko akkana namni wal bira dhudhufu Qur'aana juuz tokko qaraanee, du'aayii godhannee, bashannana mubaah, waan Rabbiin halaal nu godhe hangasumarra gabaabbannee yoo adda kaane, torbaanitti juuz tokko qaraane, torbaan 10tti juuza 10, torbaan 30tti juuza 30 Quraana kattabna jechuu duuba. Du'aayii goona maatii teenyaa fi warra keenyaa fi jiruu teenyaa, haalumatti jirru kanaaf akka Rabbi nuu tolchu, guyyuu busy tanarraa akka Rabbi nu wayyeessu, hujii mataa keenyaa akka Rabbi nuu kennu, hujii ufii ajanyu akka Rabbi nuu godhu, waa meeqa silaa Rabbii keenya kadhanna. Teessoo tana haa islaameessinu. Majaalisu zikrii irra caalaa teessumaati, irra qulqulliidha, irra xaahara, bakka ruuxiin namaa itti jiraattu, bakka iimaanni namaa itti gabbatu, bakka lubbuun namaa itti qulqullooytu bakkittuun. وسبيل السعادة في الدنيا والآخرة, bakka milkii duniyaa akhiratti asi chaarjii bakki irraa guuttatan dowrii Rabbi zakkaran tan, dowrii Qur'aanaa tan, dowrii zikrii tan. Dowrii faaruu Rabbii tana, ta Rabbi itti faarfamu, ta kitaaba itti wali himnee wali yaadachiifnu. Asirraatti ruuhin namaa asi jiraatti. Iimaanni namaa asitti cima. Lubbuun namaa asitti qulqullooyti. Milkii duniyaa fi aakhiraa burqaan asi, bakkiti chaarjii irraa fudhannu asi. Majaalisa kheyriyaa. Majaalisu zikri hiya majaalisul malaayikaa. Bakkiti dowriin ilmiidha, dowriin zikriidha, bakki Rabbi itti faarfamu, bakki Qur'aanni itti qara'amu, majaalisa malaayikaan dhufturraayi. Nuti amma eessa jirraa bakka san? Bakka goyoleen teenya Qur'aana itti qara'atu. Majaalisu zikri. Madrasaan guyyaa lamaan kun, guyyaa akka har'aa fi boru, bakki kun majaalisu zikrii beeki biyya tana keessatti. Bakka Qur'aanni itti qara'amu. Nuti dhufnee'uu bakka san. Ijoollee hularra darbinee akka nama najisa dheessutti achirraa gara galla duuba. Hoggaa dhufne xarafa san dhaabbannee akka ol seenuun haraama, ijoollee gannaa baasaa jetta, achi dhaabbattee makiinaa keessaa gadi hin buutu. Akka itti Rabbi si agabse laal. Akka itti agamne laal. Majaalisni kun silaa majaalisa zikrii beek. Qur'aana qara'amaa jira. Bakka malaayikonni Rabbii jiru. Majaalisni kun majaalisa Qur'aanni Rabbii itti qaramu kan malaayikaan Rabbi jiru. Leeysa min majlisi duniyaa majlisun, teessoon duniyaa gubbaa jiru takkalleen teessoo jedhamtee lakkaawamtu teessoo Rabbiin keessatti faarfamu yoo taate maleeya. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yaquulu, akkana jedhe: inna lillaahi malaayikatan fudlaa. Rabbiin malaayikota qaba. Xawwaafuun sayyaahiina jedhanii warra dachii tana keessa deemu malaayikota Rabbii jira. Mee qaceeloo obboleettii Islaamaa na dhaggeeffadhu, yaa obboleessa Islaamaa. Mee qaceeloo na dhaggeeffadhu duuba. Malaayikota Rabbii jira ka xawaafan olii gad deeman, dalagaan isaanii maali? Dalagaan isaanii warruma zikrii barbaadan, warra Rabbi faarsu, bakka Quraanni itti qara'amu, bakka ilmiin Islaamaa itti himamtu, bakka namni taa'ee Rabbii fi faarsu, bakka namni salawaata Nabi Muhammad irratti buusu tana barbaadan. Dalagaa biroo takka hin qaban isaan. Odo deemanuu hoggaa argan adda faca'an, namuu barbaada magaalaa tana keessa adda faca'e. Gareen takka yoo keessaa agarte, "Koottaa, koottaa, waan barbaannu garree, halummuu ilaa haajaatikum, wanni isin barbaaddan as jirtii koottaa," jedhanii waliin lallaban. Ni dhufan. Akkasi dowrii tana duuban shir jedhanii ta'an. Warra Rabbi faarsu kana duuban shir jedhanii ta'an. Malaayikaan akkana wal gubbaa teessi. Walirraan, walirraan, walirraan ilaa samii duniyaa ga'utti akkasi ol cufan jedhan duuba. Nabi akkana jedha alayhi salaatu wassalaam. Laal teessoo ati kee teessime. Namni tokko mana Rabbii kee ta'an, ummanni tokko mana Rabbii kee ta'anii Qur'aana qara'an. Wayatadaarasuunahu beeynahum illaa haffatuhumul malaayikaan isaan marsitu malee hin taane. Wanazalat alayhimus sakiina, irra buutu malee hin taane xumaaninaa fi ragga'iinsi. Rabbi nama isa bira jiru malaayikaa biratti isa maqaa isaanii ol baasu malee hin taane yaa. Haala bareedaa kana walitti dhufnee sagantaa takka takka goonee, torbaanitti halkan tokko zikrii masgiida goonee, Qur'aana qaraanee, akka amma obboleeyyan keenya torbaan dabre kanarraa soomananii galgala masgidatti wajji furuu, guyyaa Kamisaa warri masgida Bilaal, imaamni masgida Bilaal fi warri isaanii wajji jiru ulamaa'iin haala san godhan hedduu na gammachiise, hedduu bareedaadha tu. Guyyaa Kamisaa soomananii galgala wajji furanii, wajji salaatanii, wajji nyaatanii, du'aayii godhatanii adda deeman duuba. Haalli kun babal'achaa miseensa horaa deemee ruuhii teenyaaf sinqii goona jechuudha. Malaayikaan tun akkasiin marsiti duuba. Hoggaa malaayikoonni kun asii gama Rabbii galan, ol deebi'an, dalagaa isaanii fixatanii, yas'aluhum rabbuhum, Rabbi ni gaafata oduma beeku: kayfa wajadtum cibaadii? Aboo gabroottan kiyya odeessa akkami? Akkana jiran, akka bareedaa jiran, isaanii Rabbi faarsutti dhayne, isaanumaa faarsu biraa deemne. Maal na kadhata jarri sun? Maal kadhata? Maal barbaadan? Yaa Rabbi, jarri jannata kee barbaada. Shuuf, malaayika sirraa haasawa bar. Yaa obboleettii Islaamaa, hoggaa walit dhuftan, torbaanii halkan tokko walit dhuftan, yaa obboleettii Islaamaa, bakka tana bakka kheyrii naa godhi. Maqaa afooshatiin walitti hogga dhuftan, walit dhufiinsi sun hamaadhan ju'an yoo nuti hammeeysine malee. Walit dhufiinsi sun ka Qur'aana juuz tokko keessa qaraanu, salawaata buufnu, du'aayii goonu, Rabbi faarsinu, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar jechuutu. Waan aduun asiin baatee asiin irra seentura naa caala jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa torbaanitti takkaa baatitti afooshan walin naa dhuftan, baga walit dhuftan, jiraanna walit dhuftanii, ani wannin siin ju'u, wannin si kadhadhu, akka obboleettiitti, akka haadhatti, akka intala tiyyatti, wannin an si kadhadhu, walit dhufiinsa san walit dhufiinsa kheyrii naa godhi. Yoo faraqaan ka walit dhuftan taate, guyyaa tokko mana baluu, guyyaa tokko.